Tiktookii baantu kana, yuutuubii baantu kana sabskraayibii baay'ifatteef hordoftoota foolowersii hedduu qabaadhu, aadii feete qabaadhu, miliyoonallee qabaadhu, lafeetii miliyoona 2, 3, 4illee qabaadhu. Ka silaa namaan hin booninaa jedhutu boonaa jiramoo? Yeroon ammaa yeroo hedduun namaa diinaa fi gurgurataa jiru. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Nageenyi Rabbi isinirraa jiraatu. Har'a dhimma islaamummaa kana. Islaamummaa namni marru faayidaa isii, bu'aa isii, ulfinna isii beeka. Ka islaamummaa keessa jiru dhiisi, ka islaamummaan ala jiruyyuu islaamummaan maalii waliin gaafachiisu. Haa ta'u, gadaa amma jirru kana, yeroo amma jirru kana islaamummaatu nu nyaataa jira moo islaamummaan nyaataa jira? Maqaa islaamummaa dhahatee nama nyaatutu baay'ataa jira moo nama waan midhaa maqaa dhahatee nyaatu baay'ataa jira? Ka silaa namaan hin booninaa jedhutu boonaa jira moo kamtu boonaa jira? Kamtu if guddisaa jira? Kamtu if olfeessaa jira? Kamtu namaa olitti if lakkaawaa jira? Akkuma isin marri gartan, yeroon ammaa yeroo hedduun namaa diinaa fi gurgurataa jiru. Yeroo hedduun namaa diinaa silaa Rabbiif dalagan namaaf dalaguu, hordoftootaaf dalaguu, gurra ittiin horatuu, beekamtii ittiin argatuu fi hedduun namaa irra jiru. Ka xiqqoo waa sadaqatte takkaa lamaa viidiyoo waraabee gadhiisuu yookiin nama gargaare san asirratti himee ibalullee na gargaare, ibalullee nama natu nama godhe jedhee asirratti himuu. Rabbi yeroo hedduu dhaamsa warra waa sadaqatuuf, warra waa kennatuuf, warra waa baratuuf, warra waa barsiisuuf illee dhaamsa adda addaa kenna. Maal jedha warra waa sadaqatuun? Walaa tubxiluu sadaqaatikum bilmanni wal adaa. Jarana waan sadaqattanii waan Rabbii jecha dalagattan, waan wanni kun Rabbii fi bor aakiratti na fayyada, bor aakiratti itti oola, wanni kun aakiratti na fayyaduun oolu jettanii dalaydan, jaran if jalaan balleessinaa. Maalin? Bilmanni, tola irratti himattanii. Nama akkanaatti nama nama si godhee bar, anna akka nama kaanitti nan laalin, an nama kaanin addaa bar jettanii wal adaa namicha san rakkisuun sadaqaa keessaniif jalan balleessinaa jedhee Rabbi duraan asoo nutti hime, eessa jirra nu? Ka diinaa ifii himatu akkam an aalima ifiin jechuu, an aaqila ifiin jechuu, an namaa ol. Dur sahaaban, salafni saalihni faaruun jaalatan, hatta nabiyyoonni hin jaalatan. Nu amma gadaa kenna ka nabiyyii hin tahin, ka waliyyii hin tahin, yoo nabiyyii jedhaniin illee aamin hima jedhu. Yoo namni kun waliyyii jedhaniin illee, waliyyii Rabbi Rabbuma beeka sila jedhan, bakka faarutti dhumaa jira. Wal faarsee, wal ol kaasee, namaa ol if godhee garanirra jira. Rabbii kee sodaa. Tiktookii baantu kana, yuutuubii baantu kana sabskraayibii baay'ifatteef hordoftoota foolowersii hedduu qabaadhu, aadii feete qabaadhu, miliyoonallee qabaadhu, lafeetii miliyoona 2, 3, 4illee qabaadhu, maal sii godhe? Moo qabritti si fayyadamoo? Maal waan inni si godhu? Faayidammaan inni si godhu mee waan kam jettee yaadda? Kottu, Rabbi si sodaadhu, dhaabadhu. Akki si kun sin baasu, akki kun namaa gadi si godha malee nama sin godhu, namaa ol sin godhu. Eessa jirta ati? Duraan ka eessa jirtu, amma eessa jirta? Gaafa hordoftoota kana hin banatin, gaafa TikTok illee hin qabne, gaafa YouTube hin qabne illee namuma ati. Amma illee namuma. Wanni bakka sanii ka'e namni sii siqa hin jiru. Macarrashaa yoo hordoftoota kanarraa argatte mallaqu. Rabbi maal jedhaa? Walal aakhiratu khayrun laka min al-ula. Aakhiratu jarana jiruu duniyaa tanarra isinii caala. Tanatu irra faayidaa isinii qaba. Yoo durballee barbaadde, ta irra bareen, talaalan bareeddu, uruban atraaba ka Rabbi jedhe, babbareedduu san, ka jaarsa fi jaalattu, ka umriin isii wal qixxaa, ta hiriyaa tun jaartii xiqqoo jaartii guddoo tan jenneen. Eessa jirta? Meef laali. Akkamirra jirta? Asirratti bahee laayivii seenee intala ambaa seensisee naa sirbi jedhaan in sirbisiisa. Akkana godhe. Faranjii seensise kun. Wayituma laayivii irra taa'uu nama hin fakkaatu. Daara dibatee, maalii dibatee, kun ashaangulliitti adda addaa asirraa kaartoonii ifitti galchee waan namni hin fakkaanne harree irra dhaabata kun. Bakka silaa namni itti waa hin nyaannetti nyaata mukarra koree achirratti waa nyaata. Kanaaf waraaba. Ka waraabu ka akkam? Ka waraabamu kun akkam itti yaadee ka achirratti nyaata. Harree irratti nyaata. Kottu Rabbi sodaadhu. Bakki inni irra jiru bakka salphinnaati. Bakka xiqqeennati. Gaafa jaarsi jaartitti bishaan naqu san waraaba. Daguu namatti hin fakkaattu beekumaan itti yaadee. Jaartiin akkas jaarsatti bishaan naqxee kanaan hordoftoota baay'ifatan heddummeeffatan. Maali inni lafeetii? Maali salphinnummaan hagana gahe? Ilmaan tee bara akkana guddifataa jirta. Kolfi yoo qalbii si goyse malee wallaahi wabillaahi yoo qalbii si goysee ona si godhe malee nama si hin godhu. Gaafa kolfaa oolte ganamaa galgala tiktok irra oolte yoo namaa gad si godhe malee qalbii tee akka gorsi rabbi tokkollee ittiin qajeelle yoo godhe malee nama si hin godhu. Kolfaa oolee sirbaa oolee waan adda addaa laayivii seenee asoo salaata rabbii hin qabne sunnaa takka hin salaanne quraana rabbii hin qaraanne irra oola laayivii irra oola bara geemii asirratti taphata geemii taphatee yoo waan adda addaa erganiif hin booyu yoo injifatame hin booyu wayita kaan hin kolfu rabbi sodaadha taptaap naa godha Rabbiin isin qabe na bira hin tarina jedhe. Mee maal irratti kheyrii kam irratti Rabbiin nama qabda lafeetti? Rabbi yoo Rabbi sodaattan sheer naa godha jedhe. Yoo Rabbitti amantan. Maal inni rakkoo kanaan si baase? Subscribe naa godha. Kana naa godha Rabbiin isin qabe. Yoo akkas hin tahin dachiin Rabbi isinin haa cittu jedhee biyya abaara. Bara asirra taa'eeti. Koottu lafeetii Rabbi si haa baasu. Akki kun akki si baasu miti. Akka namallee si godhuu miti. Irraa deebi'i si baasaa hin jiru. Miif duuba deebi'i ilaali. Namni ati laayivii seentee yookiin viidiyoo waraabdee arrabsite nama meeqa? Viidiyoo kee duuba deebi'i ilaali. Nama meeqa arrabsite? Nama meeqa diqqeessite? Yoo waan inni qabu taate yookiin irraa toobatee viidiyoo sana achirraa kaase. Yoo kama inni qabuu taate ati Rabbi moo maaltu dalaggii isaa keessa si galche? Rabbiyyuu in gaafata. Ree ati hojii tee beeyta malee hojii isaa hin beeytu. Maaltu keessa si galchee hojii isaa? Yoo kama nasihaa isaa yaadayyu jettu taate karaa keessatti maan dhaabiniif? Keessan karaa keessatti maa ittiin ergin? Kottu dhaabadhu sin baasu maan jedhiniin? Haga viidiyoo irratti waraabdee hordoftoota sabiskiraabii ittiin horattee nama ittiin walitti qabattu. Kanaaf adaba shari'arra hin jiru, naamusarra hin jiru. Wanni kun deemee islaamummaa keessa nu baasaa jira. Namni ati faarsitu kun yookiin arrabsitu kun bor kanarra dabalataa deema malee irrataan deemu. Gaafa ati diqqeessite bor morka kana rabbii wal dhabu. Gaafa ati faarsitellee eegana faarsan jedhaa keessa wasanaa bahee rabbii wal dhaba waan ta'eef kanaaf akka shari'atti daangaa shari'atti aalima qabdaatiin. Aaqila qabda ati naannoo keeti mee dhagahi aalima naannoo si jiru san aaqila naannoo si jiru san dhagahi oluma kaatee viidiyoo waraabuu waan adda addaa jechuu wal salphisuu wal diqqeessuu rabbi jalaa nu haa baasu kanaaf dhaamsa kana waliin gayaa yoo inni ka fayyadu tahe yookiin dhiisullee hin dandeettanii kanaaf ulfaadhaa kabajamaa wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.